Yooyyaa daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo akkam nageenyi bal'aadhaa kan daawwachaa jirtan qophiin gaaddisaa Raabadooriiti guyyaan har'aa fulbanni 17/2019 keessummoonni Raabadoorii namni irratti argamnam sadii Shukrii Qaasim Oslo Norway irraa akkasumas Minnesota irraa Dr. Tafarii Xaafattu jira maqaan kiyya Kadiroo Elmooti ka sagantaa kana keessummeessu sagantaa irraa keessatti mata duree lama gubbaatti haasa'uu deemnaa tokkoffaan haala siyaasaa biyyi keessattuu hariiroo ODP fi ADEPA jidduu jirus akkasumas waldeennaa dhaaba yookaan ammoo adda warraaqsa Dimokiraatawaa Uummattoota Itoophiyaa keessatti waan haasa'amaaf jiruu fi ayyaana Irreechaa kan Finfinneetiif kan Bishooftuu irraa qophii isaatiif maal akka deemaa jedhu dubbachuu deemna nu waliin turaa isaniin jecha keessummoonni keenya sadeenu lameenuu na wajjin kan jiran gara Gaaddisaa Raabadoorii baga nagaan dhuftan. Akkasii gaarii daawwattoonni illee qophii kan gubbaatti hirmaachuu feetanii karaa feesbuukiitiin gaafachuu akkasumas yaada kennachuu dandeettanii mee Shukriin jalqaba. Shukrii torbaanni kunii fi torban darbe Itoophiyaa keessatti dhawaatii onnee siyaasaa Itoophiyaa keessattuu ka Oromiyaa wal dhabbiin morkiin falmiin karaa feesbuukii yookaan miidiyaalee hawaasummaa jajjabaatee deemaa ture sun keessa wanni amma kana akka malee dubbiin oowwituun haasawamaa jirtu torbaan kana tokkoffaa falmii warri ADP ka Finfinnoof hin jedhu gareen tokko baasee fi akkasumas Ihaadegiin jechuun dhaaba tokko tahuu deemaa yookaan ammoo walitti baquu walitti waldayuu deemaa oduun jettulleen dhagamaa jirti. Mee ka Finfinneetti na jalqabnuti. Maali jechuun falmiin bakka Finfinnee jirtu kun jechuun ka warri maqaa ofii garee ADEPA yookaan ammoo jechuun ADP ka magaalaa Finfinnoof hin jedhu ibsu ejjennoo tokkollee baasanii turanii ibsa ejjennoo sun amma sadarkaa waajjira kantiibaa magaalaa Finfinneetti akkasumas sadarkaa Ihaadegiitti ODP fi ADP illee wal falmisiisaa jira. Maalirraa qabdama waan sun irraa xiqqoo ibsu nu kenna. Galatoomii Kadiroo yaada dura naa kennu keetiif akkuma beekamu amma rakkooleen torban kana deemaa jiru wanni inni irratti xiyyeeffataa deemaa jiru tokko dhaabolee siyaasaa Oromoo seentara irratti Finfinnee irratti abbaa biyyummaa isaa orguu irratti cimee akka hin baane laamsheessuu fi humna dhiibbaa duubarraa argateen ADEPAan ol bahaa dhufuu mul'achuu agarsiisa. Kun jechuun dura ayyaanuma qophaa'ee masaraa mootummaatti qophaa'ee irraa yoo ilaalte haalli inni itti qophaa'ee fi akkaataa uummanni itti qopheesse biyya san keessatti akka guddina ummataatiin akka sabaatiin akka yeroon silaama namni Oromoo aangoo irra jira jedhamee ilaalameen qophii sanuu warri qopheessa irraa yoo ilaalte ADEPAan almost mohatee cimee ol bahee irratti argata. Qophiilee achirra qophaa'essanis waan saba guddaa kana tuqu achirratti ka'ee namoonni achirratti hirmaates waan argaa turre. Akkasuma qormaata ture Finfinnee akka oduu keessaa dhagayetti kantiibaa qorachaa turanii wanni isaan ittiin qoratan tokko maali? Qophima irreechi Finfinnee irratti qophaa'u kana'u garee hin barbaanne jira. Gareen kun warra karaa ADEPAatiin dhalaawee dhufe. Isaan immoo kallattii baasanii Injiinar Taakkalaa Uumaan akka nama biyya diiguu deemu gara biraatti kallattii biraa qabsiisuu deemu waan hin tattaane dhiibanii dhiibbaa addaa agarsiisaa jiran. Ani Injiinar Taakkalaan maaliif waan Injiinar Taakkalaa ittiin deemine jechuun kanuma irratti ibsa ejjennoo baasanii jiranii odoo gara Taakkalaatti hin deemne dhufna ibsa ejjennoo ka warri ADEPA qaama Finfinnee of hin jedhu sunii fi deebii mootummaan naannoo Oromiyaa kenne sirriitti fakkaatamee waan sun irraa jechuun achi hin deemna karaa wal falmii karaa injiinarattu dabarra. Laale ibsa ejjennoo ADEPAan baase dhiyoollee Tafarii wajjin waan tokko irratti kaasneellee dubbannee jirra. Walumaa galattuu ADEPAan aangoo addaa qabaatee Finfinnee sanirratti biyya sabaaf sablammootaan seeraan buluu jirtu irratti yoo amma dhaabni akka abinfaan warri biraa kabaase rakkoon qabu. Inni immoo istiraakchara isaa kan laalchisne keessa achi bahee amma fakkeenyaaf
adeeppaan dhaamiti biyya san qabulchuuf Finfinneen qabulu Ihaadigini mana marii Ihaadigiitu baasuu qaba yoo waan baasuu qabullee baasu durumaa legal grounding qabu wanni seerummaa isaatuun qabu wanni ni baasi inni yeroo ibsa ejjennoonni baasan keessa yoo laalte abbaa biyyummaa isaa mirkaneessuu laalaa saba achi keessa jiru kabachisiisuu qabsoon keenya cimee itti fufuu akka saba bal'aatiin aangoo nuti hin arganne lafa san irratti akkana yaadonni isaan baasan san moor tafariin kana irratti gaafa dhiyoollee ibsa bareedaa waan godheef inni diteeyil irratti silaa kennee gaarii dana fakkaata ammoo ibsa ejjennoo baasuma waan qaban kun kagarsiisu maali beektaa murni achi jiru ODP fi adeeppaa jidduu jiru haanni gabaabaan akka jiru gubbaa kanatti haa wal fakkaatan jennee deemnu malee keessa isaatti adeeppaan amma qophiileen isaan godhan wantoonni isaan haasawan almost warra akka gartee warra mormitoota biraa even yoo rakkoon keessaa jiraate karaa keessaatiin osoo fixachuu danda'anii miidiyaa irra gabbaanii jechoota fakkeenyaaf pirezidantiin baasee dubbate san yoo agarte waa'ee walloo fi uummata walloo saba Oromoo fi kana wafzarraash ምናምን አመጣሽ ሀሶኖን ኢሳን ጃኒ ፕሬዝዳንት እንተኔ ኢትጋፈተማ ዲማ ዳባ ከናኑ አማራ አቦ ዮሐንስ ባያለው ከጀደ ሶ ከገርሲ ሱማሊ በቃ ወርኩን ከሪሳን ኢትዴማ ጅራን ዲገምስ ቢየቲ ጄቁምስ አማ ወኒ አኒ ነሙለቱ ማሊ ተስገቢፍ ነገኝ አማ ከራ ቀባታ ዴማ ጅሩ ጅጅረምነ ሁንገልማ ጋጃሜ ያደማ ጅሩ ከና ካራንታኔን haalantaaniin jeequmsi uumame even karmu waajjira mootummaa keessaanillee waan tokko uumanii akka uummanni fincilu akka uummanni lolu akka uummanni bo seentarratti jeequmsa uumuudhaaf kallattii tooftaa adda baafatanii socho'aa jiran kan mul'atan. Gaarii shukri mee asirralleetti waan dabaltee garuu gartafarii deemee gaddeebi'a. Adeeppaa fi ODP'n wanni isaa waliin jiranii keessattuu haala Finfinnee gubbaatti yoo hubannu warra biyya waliin bulcha odoo hin taane tokko warri biyyi bulchaa fi tokko falmii jechuun mormaa yookaan paartiitti morkatu fakkaata sun qofa osoo hin taane haalii amma warri keessatti jiru taanan adeeppaan jechuun akka nama odeeppa irra duulaa jiru haalii warri waliin keessa jiru gubbaa fakkeessa diddiba waliin hojjanne jedhanillee keessa dorgommii hamaa fi keessa wal diigumsa akka inni jiru haalii amma jiru kun biyya diiguu yookaan gara diigamsatti deemuu barbaada waan jettu laf keessa jirta. Tafarii kan gubbaatti maaltu fakkaata yeroo haalii warri keessa jiru haala akkas biyya diigu fakkaatu kanatti ka walii galtee waan tokko irratti hin qabnetti wal dhageenya waan tokko hin qabnetti ka karaa waliin gardeemanii waliin irratti waliin galii irratti paartii Ihaadigii kana yookaan ammoo paartii biyya bulchuu adda dimokiraasawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa ka of hin jedhu kana paartii tokko goona walitti baquu deemna wal dayuu deemna jedhanii warri leenjii walii kennaa jiranii leenjii kan adaamattuu kennaa jiramaa jedhamee dhagahamaa jira. Haal amma tan jiru keessan walinaaf amma tan jiru keessan wal dorgommii wal morkii jiru kan keessan ammoo wal dayuun akkon ammoo tokko ta'uun tun hin taate akkamiin taate mee maal si fakkaatu wanni kunin? Hayyee galatoomi Kadiiroo duraan dursee wanti natti mul'atu wal dorgommiitu jira akkuma amma jedhame wal dorgommiin kuni egaa yeroo wal dorgomtu carraa argatte wayiitiin qabxii wayii argachuu barbaadda. Ummata sana amma tokko mobilize gochuu barbaadda waan sensitive ta'an keessattiyyuu ummata kan kee akka deeggarsa argattu godhanii si godhee kan dhaaba si morkatu san immoo deeggartoota dhabsiisu sana fayyadamuutti deemta. Kanarraa kan arginu fakkeenyaaf amma adeeppaa bira gaafa laalle adeeppaanii fi egaa humni leellisaa yaada durii kuni wanti isaan gochuu barbaadan baay'een isaa gara durii isaanitti deebi'uu yookiin akka amma jiru kana olaantummaa dur ijaaratan san yoo deebi'uun dadhabame eegsisuutti deemu isaanii isa keessa protect gochuudha interest isaanii kana. Kanaaf amma dhimma Finfinnee irratti wanti isin kaastanii dhimma Finfinnee irratti hedduu isaa kan isaan kaasanii uummanni Amaaraa achi keessatti akka jiru kanatti protect ta'ee waan hunduu naannoon suni status quo saniin deemuu qabaadha. Gama amantiitiinis yoo laaltee jettee naannoo Amaaraa fa'aatti amma wanti kaka'aa jiru dhimma amantaa golga godhachuudhanii deeggarsa adeeppaa argachuun kun isaan jaalatamu uummata Amaaraa biratti jaalatamanii dhaabni kun nuu jira nu dhaabateera nu bira jira jechuun kun
baay'inaan popularity kan argachuudhaaf yoo negatively ilaalte immoo popularizimii sana gama Finfinneetti gaafa dhufte gara keenyatti Odeeffaa biratti Odeeffaan sappoortii dhabaa jira. Maaliif irroodii ta'aa jira sappoortiin isaa. Maaliif waan Oromoon barbaadu san interestii Oromoo san eegsisaan jiru. Oromoon status quo miti kan barbaadu. Status quo kun jijjiiramuu qaba. Shift gochuu qaba. Demograafii ifatti dubbanna. Demograafii Finfinnee shift gochuu qaba. Maaliif injustice achi ture. Oromoon seeraan. Tafarii gara demograafii jijjiiruu maalii waan isu itti deebina jechuun garuu ammaan tanatti wanni ani irratti haasa'uu barbaannu haala ammaan kan akka wal shakkiin hamaan jirtu paartiin tokkini paartii bira diiguu fi biyyaayyuu siyaasaa haala biyya diiguu dandayuun paartiin tokkin jechuun bifa ammaan tan jiruun dorgommii goos kana keessatti gar tokkummaa deemuun dandayama waan jedhu gaafin ani si gaafadhe sunirra doonaa xiyyeeffatte hoo. Tole. Egaa amma maal argina kanarraayi adeemsi wal dorgommiin kun waan jiruufi wal dorgommii kana hamma tokko moderate gochuudhaa fi jidduutti walitti fiduudha jedhanii tokkummaa jedhamu sana yaadaa jiru. Tokko amma akkuma jetteeyyuu Adaamatti walgahii geggeessaa jiru. Ji'a 2 yookiin ji'a 3 booda walumaa galatti dhaabni kun hin jiru. Engaddas Dr. Abiy akka reediyoo Shaggar irraa dubbatanitti caasaan Adawaawii kun guutumaan guutuutti ittiin fufuu jedhaniiru. Kana jechuun already deemanii dhaaba tokkotti makamuu tarii Ethiopian something. Ethiopian Democratic Party, Prosperity Party, whatever party jedhu isaanii isatti deemu. Inni guddaan tafarii siddeebi'a kanaan walii qabate jechuun namni waan tokko irratti walii hin galle jechuun rakkoon guddaan karaa warra Hiwwahaattiin ka'e yookaan ammoo adda bilisa baasaa uummattoota Tigraay irraa ka'e jalqaba waldayuudhaan duratti jalqaba tokko ta'uun duratti waan irratti walii galan jechuun karoora poolisii imaammatii irratti walii galan jiraachuu qabna odoo bakki sun irratti walii hin galinu callisanii warri gartee kaayoo faallaa qabu kaa jechuun amma haala shukriin kahaa turte kana wal diiguu barbaadan yookaan ammoo ka wal injifachuuf walirratti dorgommii akkasii keessa jira walirratti duulaa jiran kunini maalirratti walii galanii jechuun bu'uurii waan kana akka malee maansu gubbaattu jedhama kaborii odoon bubbulle diigamin ta'u amma waliin galanii callisee tokkummaa gara kanatti deemuun shukrii. Mee Kadiru asitti waa isin jedhaka. Inni kun kan si argisiisu maal sitti fakkaate? Dr. Abiy fudhatama dhabuu isaati. Dhaaba kamii biraayyuu fudhatama dhabuu isaati. Kanaaf amma dhaaba tokko goonee achiin booda na hajajamuu danda'u abbaa barbaade nani ari'aa abbaa barbaade tan fidaa koree jiddu galeessaa nama 15 jennu yookiin nama 20 yookiin 30 ta'an qofatu guutummaatti biyyattii kanatti murteessaadha. Kanaaf ishii 15 sana ani amansiisuu fi manipulate gochuu hin dadhabuudha malee wanti biraa hin jiru. Maaliif mallas otoo sanan godhini otoo hunda walitti makini garuu waan inni jedhe powerful waan ture waan inni jedhe hundumtoo jirra oolchaa turani amma garuu fudhatama dhabuu kanatu kana fidee yaada shukuriyaatu fudhata. Galatoomii Kadiru ani amma walitti dhaaba walitti deebuun isaanii kun anaaf akka rakkootti ilaalu hanga rakkootiin garuu namni tokko ka walitti dhufu yoo yaada tokko qabaate amma waan yaada tokko hin qabneetu maqaa tokko baafachuu deemu nama karaa deemu jechuudha. Siyaasaan isaanii karaa tokko hin jiranii amma siyaasaan ODP'n deemuunii fi siyaasaa ADP'n deemuun gara tokko hin jiran. Kun immoo kan agarsiisu ifatti amma hiriironni waa'ee amantiitiin wal qabatee naannoo Amaaraa irratti akkasi beesan laalii haalli hiriirri sun itti bahee jechoonni achirratti bahee wannoonni dubbatame garee as jiru kanaa wajjin rakkoolee akkam akka uumamaa jiru si agarsiisa. ADP'n immoo sammuu isaa akkuma Tafarii reefu jeetti populaaritii san maqaa san argachuuf barbaada afaan illee hin eeggatu waan dubbatu akka nama dhaaba wajjin koolijiin uumee dhaaba yeroo dheeraa wajjin ture ammallee wajjin fuula dura itti fufuutti miti keessantiin jira. Bakka banaan akkanaa jirutti harga fedhan dhaaba tokko godhatanii maqaallee jijjiiratanii haga fedhanillee bahaa deeman waan galma hin geenye. Amma haalli isaan ittiin deemaa jiran tokko
Dr. Abiy dadhabsiisaa dhufuu jiran isaanummaan wal dhiibbaan garee lamaan tana Dr. Abiy dadhabsiisaa jibbansiisaa. Dr. Abiy ummata Adeppaa birattis ummata naannoo Amaaraa biratti shakkii uumanii jiranii shawwadan akkuma hundinuu beekaa turre haalli inni itti deemuuf isaanii hin galle. Oromoo birattis shakkii akka uumamu akka amma qophii mana masaraa mootummaatti qophaa'u sun gizee uummanni yeroo dhageeffate uummanni lakkii Abiyyis gara biraatti nu deema jedha. Oromoonis ni dhiiba, jarri kunis ni dhiiba. Even Dr. Abiyyuu jibbisiisaa uummata keessatti dhufaa jira. Wanni kanammoo sirreessuudhaaf yoonuma dura baawundarii irratti walii galan irratti waliin dubbatan akka dhaabni tokko dhaaba wajjin jiraatu. Shukrii armaatti jechuun si hadhaabutimee waan tafariin jirtu tokkoon walitti dabaltee waan atamma dubbachaa jirtu kanallee walii qabda akka tanaa deebistuuf kan barbaadu Abiy yookaan ammoo ministeerii muummee waan kan godhuufi kan barbaadu deeggarsi dhabaa waan dhufee fi dhaabbilee hunda keessa deeggarsa gabbu'aa waan ta'eef hunda walii qabe bulchuu fi amma waan deeggarsi barbaaduuf waan kan dhaabattu jira jedhee tafariin dubbate ati waan sun irratti walii galta jechuun takka kalammaffaa ammoo muummichi ministeera warri gadi akka itti dubbachaa jiranii haga amma waan inni hubatinitu jira warri ammini tokkummaa waliin uumuttu jiru kunini warra isa diiguu fi isa dadhabsuuf yaalu fudhatamiinsa yookaan jalatamiinsa gabbu'ee jiraatillee waan jettu kanattu jira muummichi ministeera ammallee warra kadhachuu tokko warri gammachiisuuf yaaluu tokko gaaffii Oromoo sirriitti deebisuu osoo hin taane warri gammachiisuuf yaaluu fi tokko taanaan walitti dhufna jedhee gara warra dhiibbachaa deemu malee warri odoo hin barbaadinu akkuma duratti tuquuf yaalte karaa amantiitiin jechuun amma kana sabboonummaa amantii yookaan ammoo religious nationalism irratti qopheessanii jechuun amma akka mootummaa balaaleffatanii karaa amantiitiin taanaan karaa sabboonummaa naannoo warra keessatti gurmeessanii dhaabbilee falmitoota yookaan dhaaba mootummaa falmoo wajjin hojjechuu kan hunda eegatti ilaaltu lafa jalaalleen taanan haala qabatamaallee mootummaa dadhabsaa jiranii muummichi ministeera Abiy Ahmed gamma waan tahaa jiru kan hin hubannee yookaan ammoo akka gaariitti barumsirraa hin fudhannee waan jedhutu jira. Wanni kun jechuun haalammi jiru kanaan garsunitti deemuun jechuun warri gammachiisaa deemuu fi carraaqinni gorsuun hin fakkaatu odoo gara uummata Oromoo gaafii hedduu qabu odoo gaafii Oromoo jajjabduu qabatee pozishinii isa sirriitti cimsee hin beeksisinu garasitti dhiibbachaa deemuun. Amma Kadiiroo amma yaadni ati irraa kaatee fi poointiin ati irraa kaatee wajjin gizee walitti qabnee ilaallu sirriidha. Garuu maaltu jira si fakkaate? Dominaansii saba Amaaraatu masaraa mootummaa keessa guute. Kun guutuun isaa immoo qophiilee dhufan keessatti waan dhufan keessatti hojiidhaan biizii ta'uu danda'an waan adda addaatiin qabamuu danda'an haala dhuma irratti dhufa. Prime Ministeerii Dr. Abiy san booda maalidha muummichi ministeera haala dhuma irra dhufachuu maal jechuun hangalle? Amma sagantaalee qophaa'an fakkeenya sagantaa beeta mangistii san irratti anama akka nama tokkotti mufii guddaan qabaa godhamuu sirrii miti jee warra morme keessaa warra ifatti illee haga danda'u dubbadhe immoo rakkoon mana san keessatti uumamaa jiru gareelee achi jala jiran santu qophii isaan qopheessan sagantaa isaan arreenji godhatan akka isaanii ta'u waan isaanii akka mul'isuu danda'utti sagantaa hunda fi uffataa deema. Bakka kanatti shukri waa takka namechuu jira muummichi ministeera haga taheetti wanni kun gubbaa jala mansuun qulqulleessee to'achuu danda'uun itti gaafatamummaa isaatiif. Kanaafuu muummichi ministeera tahee nam isaa tahu nama akka gaarisaa hojjetu ijaarrachuu dadhabuun rakkoo isaati kanaafuu itti gaafatamummaa mataa isaarraan buutu warra jedhee dubbatu jira. Anis akkasumas fakkaata. Muummichi ministeera hin beekun jechuun sun sababa is qulqulleessuu hin danda'u. Amma akka itti deemamu tokko haalli amma ani kan annan mul'atu ga'an akka kanan mul'atu bakka san irraa dubbachuu barbaada. Rakkoolee achi keessa godhamu kana warra achi keessa doominaansii uummatee heddummatee garee jiraatu kana. Anamma akkan dhageetti by the way Daani'el Kibratu kana booda qophii akkan qopheessine qophii ma qophaa'e tokko irratti akkan arganne godhanii jiran arrasa akkan informationa keessaa irra qabuutti jechuudha. Kana godhuu qofa osoo hin ta'in jechoota akkasii waan saba adda fageessu uummata biyya diigu waan warroota godhan san baasee koontirool godhee at least biyyi suni masaraan suni ka biyyattiiti malee ka garee nama takkaa ka Oromoon qofti ta'uu qabdi takka Amaarri qofti takka Sumaalee takka sabni biraa qofti ta'uu osoo hin taane akkuma heddummina sabaatiin hojjetaalleen mana san keessatti mul'achuu qabaachuu danda'uudha qabaadhaan.
amma tarkaanfiin akkanaa fudhatamte qofa osoo hin ta'in sirreessuu qaba. Kun jechuun yoo manni sun keessi isaa hin sirraa'in fuula duras wanni deema hundi tokkollee sirraan deema. Namni noo jiraachuun bakka kanaaf waan kanaaf illee gaariidha. Gareen doomineet goote kun immoo isallee maali? Amma waan isaafillee takka galee ta'a takka osoo hin galin illee dhiisee deemuu danda'u ta'a hin beekamu. Immoo gareen achi walitti qabamte direct or indirect tokko kaayoon isaanii galma gaafii jira. Dr. Abiy Oromoo biratti jibbisiisaa dhufaa jiran. 2 Dr. Abiy sabni Amaaraa tokkolleen isa amanu. Akka amanamne godhamee jira. Kun jechuun amma maali? Kun jechuun sabni Amaaraa isin amanu Oromoo biratti jibbisiisanii warra Oromoo birattis jibbisiisa saba Amaaraa biratti amantiisuudhaan wajjin tokkummaa uumuun maali sabni isaa? Faayidaa maalii qaba jechuun na hin dhibuu jette tokkummaa uumuun dura jette dubbattee waan jirtuufi. Waliin faalleessu yaadni kun. Osoo laal bakki yaadni akkanaa babal'aa fi adda fageenya jiru tokkummaa dhaqanii uumuun bu'aa takka hin qabuudhaan. Sun naaf akka waan guddaatti hin fudhadhu jechuuf hin jiru. Maaliif itti fufa kana daran itti fufa diigumsa biyyaarrallee dhufu wanni kun. So kanaafuu jalqaba dhaabni kun erga wajjin sagantaaf siyaasaa tokkorratti wajji qabsooyinee wajjin deemna kan taate kanarratti sirreessanii dura deemuu qabanidha. Mana keessas qulqulleeffachuu qaban sirreessanii. Gaarii gara Tafarii adeemnu. Tafarii jechuun waan Shukriin dubbate kan gubbaatti muummichi ministeera balleessaa isarraa xiqqoo haqtee qulqulleessuuf yaalanii jiranii. Wanni jechuun amma walumaa galatti kaadiree ODP illee hunda rakkisee jiru. Muummichi ministeera wanni inni godhu kunini isa dhaabbatanii amma kana muummichi ministeera dhugaa qaba. Muummichi Oromoo akkas qulqulleessu akkuma rakkisaa godhee jiru. Hojii warra cimsee ture jechuun itti cimse. Hojiin kaadirummaa amma kana kaisaa dhaabbachuu waan ODP illee waan OBN gubbaan dhiyaatellee eegee agarru. Nam birattu qabu nam birattu akkas godha nam birattu qaban nam biraa tokkotti akkas jira abalu tokkotti jira Daani'el Kibretu jira yoo haasa'ii muummichi ministeeraa yoo ka Daani'el Kibret irraa addaddummaa hin qaban taate Daani'el Kibret jechuun Oromoo miti waan Oromoo jechuun gaarillee akka muummichi ministeeraa dubbachuu qaba ledhumee irraan eegamu hin beekame jechuun ejjennoon isalleen ganni akka inni dhufeef siyaasan jechuun warri waliin dandeenyellee waliin hojjechuullee haa taatu akkasiif hin fudhanna. Garuu yoo muummichi ministeeraa iyyuu jechuun ejjennuma gosa Daani'el Kibret yookaan haasan isaa iyyuu jiraate yoo man san inni hin qulqulleessin nam biratti qulqulleessuu qaba muummichi ministeeraa waan kan keessa qulqullu inni waan akkasii keessa hin jiru akkasiin kun hin baasti jechuun. Galatoomi Kadiiroo ila wanti kun dadhabbinni kun eessa jira hunduma caala dadhabbinni Dr. Abiy bira jira. Dr. Abiy bira maaliif jira yoo jenne Dr. Abiy waan hin taane waan hin hojjenne yaalaa jira. Waan input hin qabne yaalaa jira. Maal fa'a? Inni kan inni jedhu tokkummaa dhaabaa kana jedha. Tokkummaadhuma callisee leellisa. Tokkummaan kaayyoon qabne du'aadha. Eessayyuu sin geessu. Tokko ta'uun kaayyoo walii yoo qabaattedha. Kaayyoo bakka geessu yoo qabaattedha. Mul'ata yoo qabaattedha. Yoo ilaalcha tokko qabaattedha. Kanaan walitti dhufta. Dhaabuma siyaasaa jechuun barii interest basedidha. Fedhii irratti hundaa'a. Fedhii wayinii bakka gahaa jetteeti. Iddoo kanatti silaa inni akka nama waliigalaatti fedhiin Oromoo maalidha? Fedhiin uummata Amaaraa maali? Uummata Tigraay maali? Sumaalee maali? Biyyattii maali? Jedhanii hundumaayyuu compromise godhanii hundumaa akka fayyadutti akka miidhamutti otoo hin ta'in akka fayyadutti bakkaan geessisuudha. Haala ammaa kanan kan ilaallu Oromoon status quo fedha. Oromoon jijjiiramuu fedha. Waan kun akka jijjiiramu barbaada. Haalli amma jiru kun dhimmi Finfinnee dafee murtoo akka argatu barbaada. Dhimmi afaanii murtoo akka argatu barbaada. Dhimmi diinagdee murtoo akka argatu barbaada. Kana sadeen otoo hin deebisini dhaqnee dhaaba walitti finnaa'e. Dhaaba maaliif walitti fidda? Maaliif walitti firoomsita? Yaada maalii qabda? Ilaalcha maalii qabda? Fedhii kana akkam gooteeti? Fedhii gaafii uummata Oromoo kana filannoon booda deebisnaa jechaa jira nama. Amma ammaanachi teebilii irra taa'uun qabu nuti xiyyeeffannoon keenya filannoo ta'uu qaba. Filannoo kana dhiyaachuudhaan immoo durii fakkeenyaaf OPDO keessa yaada isaati kun. OPDO keessa OPDO'n ODP Oromoo Democratic Party'dha. Oromoo qofa. Isaatu eenyu seera bulmaataa dhaabichaa hin beekne malee seera bulmaatichaa dhaabichaa maal jedhaa? Namni kamiyyuu Oromoo
kan fedhii yookiin ilaalcha dhaaba kana deeggaru miseensa ta'uu qabaa jedha kan ODP. Garuu inni kan jedhu kuni exclude godheera. Naannoo Oromoottis naannoo Amaarattis. Amaarri Oromiyaa keessatti guddatee afaan Oromoo beeku tokko Oromoo waan hin ta'iniif dhaaba siyaasaa keessaa baheera exclude ta'eera. Akkasumas Tigraayis, Amaaraayis, iddoo biraatti Somaaleedhaayis. Kuni hafee akka citizenship jedhan saniini jechuudha. Citizenship politics saniini namni hunduu dhaaba keessatti haa hirmaatu. Kun amma jechuun gaafii fi deebii inni dhiyoo raadiyoo Shaggar FM Ma'aaza Birruu waliin godhi irraa kaateeti waan dubbachaa jirtu moo waan walumaa galatti ejjennoo dhaabaatii jedhamee dhageettira dubbachaa jirtu? Soorsiin koo nama inni wajjin dubbatee. Nama inni wajjin dhimma kanarratti dubbatee. No, gaafa dhiyoo raadiyoo Shaggar wajjin Ma'aaza Birruu wajjin dubbatee ani Oromoo miti ka bakka bu'ee ka filatameera dhufe ODPdha. ODP jechuun dhaaba Oromooti miti ka kan baatati dhaaba jechuun sabaaf sablammootati waan jedhu dubbatee jira jechuun yoo gaafii deebisuu geettan. Kunis jira. Kunis innis jechuun amma akka namaatti maalirraa argita ani Oromoodha yookiin Oromummaa baqachaa jira. Oromummaa suni akka Oromummaa isaatiin boonaan jiru. Dirqamni Oromummaa jira. Ani Oromoo gaafan ta'e akka Oromootti expectationii narra jira. Oromoo taanan dhimma. Shukrii tadabarsinuti. Shukrii jechuun nu hunduu biyyi waliin qabna. Nu hundinuyyuu Itoophiyummaa walitti nu fidde garuu Oromummaa irra baqachuu hin qabanii waan jedhu Tafariin dubbachaa jira. Muummichi ministeera jechuun Itoophiyummaa irra yookaan Oromummaa irra dheessaa jira waan sana hubattee jirta jechuun yoo taate sun dogongora. Ani amma interview amma jette kana hin dhageenye garuu akkan dhageeffadhu amma akka saayintiitti na fudhadhee jira. Ani hagas akkas Oromummaa irraa ni fagaata jee garuu annatti mul'atu. Baaseen dubbatudha. Baaseen dubbatu. Itti qaanaa jechuudha. Itti qaana'u osoo hin ta'in by the way adeemsi siyaasaa isaa kun Oromoofis hin galle warra kaaniifis waan galnatti hin fakkaatu. Isaa galee jechuun nu hin galine Oromoo hin galine. Wanni inni wal dubbateeroo hedduu waan wal dha'uu fi wanni inni godhuu barbaaduuf warri inni waliin godhuu barbaadu isaa walii galaan jiranii. Kanaafuu wanni inni godhu kun nu dhiisi isaayyuu galtee wanni garii waan siyaasa Itoophiyaa akka nama hubate tokkotti waan gandi 27 ta'e kanaafi sun hin duralleetu waan seenaa keessa beenne fi adeemsi isaatii fi wanni inni godhuu fedhee fi wanni amma itti jirru wal dhagayaa jirti inni nuyyuu jechuun waan kan hubannoo gahaa qaba fakkaata jechuun haasaa mi'aawuun alatti. Amala haala adeemsa siyaasaa biyyattii san keessaa fi haala adeemsa inni ittiin deemu akka namaatti naan galu. Immoo akka yaada kiyyaatti waan namoota isaa walis siqanii fi haala isaan inni itti hojjechaa jiru irratti yoo ilaale sabboonummaan qabu hin jiru. Waan inni godhu siistamni inni ittiin fayyadamu san namaaf ifa godhee sila dhaabni paartiin isaa beekuu qabaadha. Ministeera ta'uun qabuudhaan siyaasaan isaa. Amma dedduudhaan siqu tokkotti dhiifama. Oggaa 60 guutuu qabsoo sabaaf sablammii geggeeffamaa ture. Tokkummaa humnaaniitii fi lakki humnaanii miti tokkummaa fedhii sana fedhiidhaan tokkoomna. Anaafis fedhii kuna eegi, isaafis eegi, saniifis eegi, fedhiin keenya hunduu waliin eegamee waliin jiraannaa fi lakki fedhiin hundaa hin eegamu. Kan nama tokko yookiin kan saba tokko kan garee tokko qofatu eegamaa jidduutti gaggeeffame. Inni sun du'e gaafa jennu inni achitti deebi'aa jira. Itti dhiifama. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kun daawwachaa jirtanii qophiin Gaddisa Raabaadooriiti. Gaddisi Raabaadoori nama sadittu gubbaatti hirmaatee jira. Tokkoffaan Dr. Tafarii kan dura dubbatti suni. Shukrii Qaasim Oslo irraa maqaan kiyya Kadiroo Elemooti waliin haasawaa irratti jirru siyaasaa adda dimokiraataa warraaqsota uummata Itoophiyaatii fi akkasumas ayyaana irreechaa kabaran kabajamu irra dubbachuutu jirra. Mee dubbii duraa san irratti muummichi ministeera sabboonummaa qaba hin qabu miti jechuun sabboonummaa akka dhuunfatti sabboonummaa jechuun yoo laallu bu'aa Oromoo wantoota ta'an jechuun bu'aalee qabsoon Oromoo hagammaa fiddee fi kaaduranaaf argachuu deemu irratti ejjannoo fi murannoo fi imaammata qabaachuudha. Garuu waan muummichi ministeera hagamma godhu yoo laallu wantoota Oromoo
Akka bu'aa Oromoo magaalaa Finfinnee gubbaa qabdu yookaan abbaa biyyummaa Oromoo Finfinnee gubbaa qabdu waan afaan Oromoo waan hedduu sadarkaa ODP leetti haasamullee sadarkaa namni haasawullee dhageenyullee muummichi ministeera qabbaneessa dubbachuu keessallee wanni kun ammatti hin taanu borii bulfanne guyyaa biraa goonaa waan jedhan dubbataa jedhamee waan dhagahamutti jira kun eegi ilaaltu jechuun sabboonummaa abaluunaan Oromoof hin jechuun sabboonummaan ammoo bu'aa Oromootti dursanii waan Oromoof biyyaataa hojjechuullee waan taateef bakka dura deebisuun itti deebi'i shukri mee dubbadhu sunirra. Amma egaa yaada haasawtuutu yaada fida. Tokko rakkoon amma sabboonummaa keessaa hanqinni ni jira jee kan mul'atu guddaa kan akka mul'isu goosisu olaantummaa warroonni biraa qophiilee adda addaa irratti wanni godhaa deemamuu fi fedhinnaan garee takkaa haalaan mul'achaa achi keessa deemuu santu sabboonummaa isaa uummata biratti gabbuusaa jira. Kanaaf Oromoon amma wanni Oromoo biratti amma fudhatamni isaa dhiqqaachaa dhufe jennuuf sabboonummaa san Oromoon irraa arguu dadhabe. Garuu kun walumaa galatti Tafariin asitti jechuun dubbachuu dandeetta. Walumaa galatti kun rakkoo ODP'n ta'u ODP'n hundeeffama isaayyuu irraa akkisiin itti dhufte fugguudha. Sabboonummaa Oromoo irraa hin dhaabanne gaafii uummata Oromoo deebisuuf hin dhaabanne isiin meeshaa qaama biraa qaama Oromoo bulchuu fi dhaabetti akka meeshaa itti fayyadamaa ture Abiyyiilleen san keessa dhufe jechuun waajjira muummichi ministeeraatti dhufe achirra dhufe karaa miseensa yaadigii ta'e malee OPDO keessa dhalatee waliin guddanne. Yoon ulaallu jechuun rakkoo warra kun ammaa kana odoo Oromoo warra akkas deeggaraa lolaan qabsoo Oromoo ka qeerroo galaanii qabatee 4 kiiloo ittiin galchee carraa biyyi bulchuullee kenneefi jennaan qophaa'ummaa dhabuufa gaafii Oromootiif fedhii Oromootiif sochii qeerroo kan sirriitti hubachuu dhabuu fi akkasumas deeggarsa Oromoo irraa barbaadachuu dhiisanii jechuun ammallee akkuma durii Tsaggaayeen sirbetti buddeenii Oromoo furdaan wal jirmaa kajeela dhattee ollaa wal deeggabruu jedhan sun kulleen ammallee warri biraa alagaa jechuun hin tokkoomnaa tokko taanaa waliin bulchinaa fiqirii meddamere jedhanii warri biraa jechuun deeggarsa Oromoo guddaa kan dhiisanii gara biraa jechuun laaluun kun Tafarii rakkuma waliigaluu hundeeffama ODP'tiif yookaan OPDO'tiif akkasumas hegeree dhabuu warra kun waan sun hin mul'isu. Dhugaa keetii hin mul'isa. Maaliif dura OPDO'n gaafa dhaabatu bara 1982 akka lakkoofsa biyya saniitti yookiin immoo akka biyya kanatti 90tti ilaalcha siyaasaa gahaa hin qaban namoota hundeessan namoonni hin dubbise jira. Yeroo sanitti rakkoo Oromootii fi Oromoon eessaa ka'eessa gahuu qaba kan jedhu kana xiinxala gahaa hin qaban. Kitaabota muraasa akka kunoolaa Oromiyaa kan jettu kan Gadaamee Elbaafaa barreesse tokko ishee Suudaan irraa sassaabanii waan abaawoonii barreesse kana fa'arraa fudhanii fidan. Kan sinimuu jalqaba bare qubee saabatiin fayyadamaa turan. Even laatiin qubee amma qubee jennu kan hin beekanii turan. Boodderraa wata irratti kan dabaluu qabnu qubee saabatiin fayyadamuu qofa osoo hin taane OPDO'n yookaan ammoo dhaabni amma biyya ODP ka ofiin jedhu kun afaan Oromoo afaan biyyaalessaa dhiifama afaan hojii mootummaa federaalaa ta'uu fi dandeettii ga'umsi hin qabu jedhee namni falmaa bahe bara 2005 gaaffilannu sunis akkasumas aga bara 2000 booda gaafa warri TPLF addaan baheen dubatti afaan isaaniiyyuu ka hojii afaan Oromoo godhatan malee afaan hojii warra afaan Amaaraa ture. Dhugaadha yaa. Baay'inaan walgahii 1000 irratti hirmaadheeni gaafiin kun 1000 ture. Guyyaa tokko gaafiin kun gaafii sirriidha. Gaafiin afaan Oromoo afaan federaalaa ta'u jedhu kun gaafii sirriidha jedhanii beekan. Kuni gaafii ofiikoo gaafii abaa'oo jedhanii bishaanitti naqaa turan. Egaa kana keessa siigalee dhalootuma jallatanii dhalachuun jira. Akkuma jallatanitti immoo guddatan. Guddatanii boodderraa qeerrootu qaxaqqaxee karaatti isaan galche. Qeerroon qaxaqqaxee karaatti isaan galchee karaan deemne hundi dogoggora. Lakkii nun baasu enneerra. Argine waggaa 27-28 yaallee nuun taane qeerroon kunoo amma nu qaxaqqaxeera ammaanachi deebi'uu qabna wanti isin jettan kun sirriidha jedhanii kakata dhiifama nu godha jedhanii nuti shororkeessadha ofiin jedhanii badii kana dura ta'e hunda nu dhiisaa jedhanii deebi'ani akka Oromoon fedhutti karaa Oromoon fedhutti jedhanii kakatanii dhufanii amma immoo waggaa tokko otoo hin guutin achumattis deebi'aa jiru. Waggaa tokko otoo hin guutin jechuudha.
Kuni maddi isaa akkuma ummata kakatanii dhufaniif isin hin gannu jedhan sana ummat sun ganaa jiran jechuudha. Ganaa jiru. Maaliif maalidha waadaan ture waadaa ganame jedhama miti. Oggaa tokko guutuu keessatti dhimma afaan Oromoo deebisuun nikularii hojjechuu miti. Yookiin immoo gaara Himaaliyaa ba'uu miti. Hin danda'ama. Afaan dhimma Finfinnee irratti heeratu kaa'e. Heera hojiirra nu oolchaa hin dheedhi. Heeratu nuu kenne. Waan darbaan barbaanne, waan namaan barbaanne. Heera sana hojiirra nu oolchaa jennee heera hojiirra oolchuu dadhabuuni dadhabbina isaaniiti. Dadhabbina kana ifatti dubbachuu qabna. Ittimu. Okay, Tafari achumatti wanni agoonu shukri kana walii qabatee jechuun wanni rakkoon guddaan tokko kahee ODP keessatti gaafii Oromoo fedhii Oromoo kana sirriitti lafa qabsiisanii dubbachuu dhabuun keessattuu jechuun warra ADP kabiyyi waliin bulchaa jiran waliin gatta'anii bifa jechuun ifa taheen rakkoo jirtu wala haasawanii dhukkubsanii irratti mari'atanii walii galuu dadhabuun kallattii gosa tokko biyyi kana laf kaa'uu dadhabuun jira. Kanuma dadhabinsi kan argate jechuun ODP'n keessallee alalleen karaa alaatiin akka falmitoota karaa abiniitiin karaa keessatiin innummaan caasa akka caasa ADP ka Finfinnee suniini Ihaadigillee ODP'llee diiguttu jira. Seelii keessa galfatee waan kan godhaa jira. Amma immoo gar tokkummaa deemuttu jirra waan jedhudha. Kanaan wal qabatee warrum kana kadhachuu warrum kan gunachuu karaa muummichi ministeeraatii fi akkasumas ODP'tiin ejjannoon deemuu jiru kana ismaayyuu bira darbanii waan Finfinnee gubbaatti fakkeenyaaf gar Finfinnee dura si dhaabsuun si deebisuufi kan Finfinnee gubbaatti ibsa ejjannoo warri baafata abbaa biyyummaa Finfinnee gubbaatti qabna magaala keenya jedhanii ibsa ejjannoo baasan suniyyuu akka mootummaalleetti akka dhaaballeetti waan tokko otoo hin jedhinu bir bahanii darbanii ammoo qabxiilee warri laf kaa'e suniini kantiibaa takkala uuma gamaggamanii jiran. Kantiibaa takkala uuma gamaggamanii jiran. Kun hagam tokko laafinna yookaan immoo dadhabinsa ODP agarsiisa jechuun qabxiilee suniini gamaggamamuun akkasumas balleessa qabaa jedhee itti muramuun. Amma ani akka kanatti si dhufuuf akka lamattiin si wannii jaan amma biyyattii san dhaqee waan arge keessa rakkoon Oromoon bal'inaan dadhabinsi keessatti argamaa mul'ataa sabboonummaan xiqqaachaa dhufa karaa mootummaa federaalaa irratti jira amma naannoo irratti dhufte amma ODP'n ijoolleen naannoo irra jiran sabboonummaa ni qabanii hojii irratti ni wanni ijanii garuu rakkoon ODP'dha maali yoo jette parsantii 90 parsantii 10 yookaan parsantii 80 jennu parsantiin 20 warra jijjiirama fudhatee seentarra jiru taha godina irratti gabbuute aanalaa irratti yoo gabbuute garuu warruma bara 1990 91 80 keessa 19 keessa rakkoolee namoota keenya rakkisaa turan maqaa baatiin hidhaa turan maqaa baatiin miidhaa turan namoota haalan wanni godhaa turan caasaa kana guduunfanii sakaalanii qabaa jira amma warri olii kanaafis waan hin galinii takkaa jira gadii san irratti saamichi akka burka'uu deeman waan beekaniif bulchiinsa gaarii ummata saniif hin osoo hin ta'in saamnee arra akkamitti ummata kana rakkisnee akkamiin waa irraa fudhannaadhaatti jiran malee ummata san tajaajila sirrii kenninee fi rakkoo ummata sanii bira dhaabbannee ummata saniif hiinaa juutti jira rakkooleen ODP'n amma ummata biratti rakkoon isiin qabdu warra ummataaf sarviisa ummataaf kennu santu rakkoo qaba gubbaa sanarratti amma naannoo irratti yoo amma immoo gara federaalaa naannoo irratti ol dhufte warra jijjiirama kana dalaguu halkanii guyyaa fi ijoolleen haasawaanis ni agartanii miidiyaa irrattis ni agartanii amma keessaafuu obbo Shimallisii fi Addisuu fi guruppoonni amma gubbaarra jiran kun isaan jijjiirama kana galmaan geenya jedhanii deebisaalee adda addaa waan adda addaa hojjechuu irratti warra hamileedhaan jiran garuu ODP rakkoon isii guddoon maali gadirraaf jijjiiruudha dura hoggansa qeeroo ijoollee qabsoorra miidhamte tana gara qabsootti ifitti fiduudha ijoollee tanaan mari'achuudha nama baratanii amma bulchaa aanaa irra ijoollee barattee barnootaanis caaltu siyaasaanillee caaltu yaangii hojii dhabdee achi teessuutu jira magaalaa sana so ijoollee tana qabsootti fidanii hojiitti naqanii hirmaachisanii siyaasaa keessa yoo hirmaachisan ODP'n survive gochuu ni dandeessi jee yaadaan garuu gara federaalaatti ol dhufne rakkooleen kun maalitti mul'ata yoo ta'e
Doominaansii adeeppaa federaala irratti argita. Doominaansiin adeeppaa akka Oromoon dhiphaa, akka Oromoon waadiif, akka Oromoon biyya bulchuuf hin taanetti immeejiin taane uumaa amma takkalaa dhiibanii kantiibaarraa kaasanii mee adeeppaarraa Finfinnee irratti kantiibaa yaadu jechuun dogoggora hamaa beek. Biyyattii tasgabbii dhorguudha. Adeeppaa qofa odoo hin taane wanni kun jechuun sadarkaa ODP keessattuu adeeppaan waan kana irratti walii galanii shiraanii yookaan takkala kan dadhabsuu fi carraaqii warri godhu takkalaan hanqinni hin qabu miti jechuun wanni mul'atu tokkoffaan adeeppaa qofa quba hin qabnu adeeppaa warri war hojjetu warra kennatu jira warri guguddaan sadarkaa mataa biyyatti jiru. Jecha kiyya laal adeeppaa doominaans kanneen siinjuu jara kana wajji oolu wajji nyaatu wajji dhuguu loobii godhu warrootuma gubbaarra jiran. Amma jara kana wajjin dhiibbaa godhaniit bulchiinsa Finfinneedhaa hooggansa adeeppaa jala deebisuudha tootaalii wanni isaan barbaadan. Kaan laamsheessaa namni Oromoo ol dhufu nama biyya diigu. Ejjannoon mootummaa naannoo Oromiyaa bakka na ta'es jira. Ejjannoon Shimallis Faatee yookaan kan muummichi ministeera Faatee yeroo adeeppaa waan keessanii diiguuf yaalutti yeroo takkalaan gamamutti ejjannoo gos kamii qaba yoo warri jechuun ibsa abbaa biyyummaa Finfinnee gubbaattu baasan haga ammaa ejjannoon mootummaa naannoo Oromiyaa maalidha? Ka federaala waan kan gubbaatti ammoo araaraallee buusuu taatu yookaan karaa qabsiisuu gubbaa maal godhaa jira? Maa adeeppaa qofa quba qabna? Jechuun amma beektaa namni yaada waan qabnu irraa information qabnu fayyadamnee akka resoursiitti haasa'u jira namnis akka beekuudha irra guddaani. Naannoon amma ijoolleen Shimallis faan amma takkalaan akka ka'uun barbaadan. Warri federaalra jiru warri gubbaarra jiru amma fakkeenya dammaqaan faadha warri qorate takkala dammaqaan kun nan faadha. Dammaqaan lama faadha. Isaan kun immoo haala wal jaaraniin seenanii nama tokko badii hojiidhaan kan madaalamuu qabu badiidhaan wanni akka sabaatti jibbinsa sabaatiin hojiidhaan madaaluu dhiisanii dhiibbaa addaa godhanii amma fakkeenya qophii irreecha Finfinnee irra qophaa'u faadhaan akka gartee irreechi Finfinnee irratti hin qopho'ineef haalli kun kadeemaa jiru rakkoo biraa uumaa. Amma sodaan irreechaa irreechi Oromoon haala malee waan bahuuf abbaa biyyummaa isaa san asumaan itti fufee waa hedduudha fidaa. Kanaaf hin barbaanne isaan tootaalii. Warri hin barbaanne. Tafarii jechuun injiinar Taakkala Uumaa jechuun kantiiba magaalaa Finfinnee. Irreecha Finfinneetti maaliif goota uummata walitti buusu fedhe suniin qoratame. Qormaata kan keessa jechuun kunin gaafii ODP'n fide ODP qofa ADP'dhaan fide naannoon Amaaraa paartiin bulchu ODP illeen saniin qoratame balleessaa qabaa jedhe itti mure fakkaataa oduun jirtu akka ibsitutti ODP'n kan waan akkasiitiin kantiiba Oromoo qorate balleessaa itti muru eessa dorgomuu deema. Muummichi ministeera Bashaashaa Jimmaa Aggaaroo dorgomuun deemu Lammaan Faatee eessa dorgomuu deeman Siibuu Siree Wallaggaa miti jechuun eessa dorgomuu deemanii wanni kuyyuu ati yaaddu jechuun sin dhibu. Wantichi baay'ee rakkisaadha. Maaliif akka Oromootti akkuma dhuunfatti ani gaafan Oromoodha jedhu waan Oromoon narraa eeguun hojjeta. Waan Oromoo gammachiisuun godha. Waan Oromoo mufachiisu goonan Oromooniyyuu ilma kooti jedhee nan fudhatus. Gocha kootu waan sana mirkaneessaa jechuudha. Isaanis amma wanti gochaa jiran suni keessattuyyuu dhaaba siyaasaa mirga keetiffan dhaabatee mirga keetiffan morma dhaabni jedhu tokko yoo waan irraa eegamu sana didee yoo waan biraa hojjete rakkoo guddaa keessa jira jechuudha. Iddoo itti filatamuu miti maqaa sanaan nama filatamuu deemu hundaa karaa itti cufu. Maaliif ani Abiyyi Bashaashatti yookiin Aggaarotti haa filatamu. I don't care. Ani Abiyyi wajjin hojjetu garuu safara koo jira. Maafan isaa sagalee kennu. Kanaaf ofitti karaa cufaa jira. Of salphisaa jira. Kanarraa ani maaliin waan tokko wanti nasitti kaasuu barbaadu naareetiivii mo'atamaa jiru. Naareetii akka Oromoottis injifannoon keenyas kufaatiin keenyas injifatamuun keenyas inni tokko naareetiiviidha. Naareetiiviin kun nuti wanti Finfinnee irratti qabnu Finfinnee irraa nuti fayyadamaa otoo hin ta'in miidhamaadha. Miidhamummaa keenya kana Amaaris, Tigreenis, Faranjiinis, Seexannis, Waaqnis nu baruu qabu. Everybody nu baruu qabu. Finfinneen hunda keenyaaf taati yoo jedhame
Oromoo parsantii 18 yookiin 28 qofa achitti arguu hin qabnu. Parsantii 40 eega jenne biyya keessaa Finfinnee keessaa immoo parsantii 40. Oromiyaan immoo Finfinnee keessatti argamti yoo jenne parsantii 20tti daballee parsantii 60 Oromoo achi keessatti argamuu qabna. Isaan garuu egaa naareetiiviin Amaaraa fudhatama argatee amma kantiibaa qeeksisuu ga'e kun maal inni Finfinneen akkuma duritti taa'uu qabdi. Namni tokko namni dabalataa Oromoo Tigree Sumaalee galuu qabu. Wanni dubbachaa jirru asirratti wanni dubbachaa jirru dhiifama tafarii addaan sukutuu kiyyaa fi isaatti nurra deemaa waan jiruu fi taakkalaan gaafii Oromoo hin deebisne gaafii Oromoo tokkollee hin tuqne bakki gaafiin Oromoo tokko deebisetti hin jirre gaafiin abbaa biyyummaa Oromoo Finfinnee gubbaatte gaafiin afaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee afaan Oromoo godhu gaafiin jechuun ummatii buqqa'ee deebisanii qubsiisuu saamichi lafa dhaabsisuu sun hunduu odoo jirtu harri jechuun Oromoon magaalaa dhufee waraqaa eenyummaa fudhatee Oromoon dhufee magaalaa keessa qubatu jiraachuu jalqabe jedhamee harri jechuun dhugaa rakkite fariin jedhee balleessanu ka Oromoo taate dubbiini jechuun dhugaa nu qabnu dhabne jechuun dhartii warra dhugaa haaltaatettu jira mee jechuun gaafii dhumaa takka asis yaa kennuti amma karaa Ihaadigii tokko godhuu kan keessatti warri waliin amanne kanatti warri waliin amanne malka hundatti walii kakataa jedhanii maal jennaan wal ganaa waan deemuufi warri sanittuu amma paartii kana wal deessisu yookaan tokko godhu deema. Amma leenjistoota jedhamee jechuun sadarkaa paartii sadii keessa jechuun uummattoota kibbaa bulchuu ka naannoo Amaaraa bulchuu fi naannoo Oromiyaa bulchuu sadeen kunniin waliin dhufanii warri jechuun Hiwahaati waan kan keessa bahanii jiranii walgahii Ihaadigii dhuma irratti. Adaamatti nama leenjisaa jiran. Adaamatti nama wal leenjisaa jiranii garuu Adaamaa gubbaatti leenjii kennam kan gubbaatti ODP'n warri ODP gaafii akkamii akka gaafachaa jiru dhagaa hin jirru garuu naannoo Amaaraatti gaafi isaan leenjii kanaaf Bahar Daraddisuun faatii deeman Tasfaayee Beeljiigee faatii deeman nu mogzitii yookaan ammoo jechuun harki lafa jalaatiin ODP yookaan abaa'uu nu bulchiin fudhannu kaawwayyaaneyyuu ka duri nu gayaa nurra deema jedhanii akka malee jeequmsi guddaa godhanii leenjii didanii jiranii ka Oromoo waan gubbaatti dhufe hunda muummichi ministeeraa kennerra dhufe yaada mo'aa ta'anii callisanii odoo wanni kun barbaachisummaan isaa maali Oromoo miidhaa akkamii qaba faayidaa akkamii qaba akkamii waan kan goona wanni kun hin taatu moo hin taatu dollaalle callisanii harki baasu tokkotu jira kan gubbaatti waan dubbatu qabaatte daqiiqa lamsiyaa kennuuti shukrii. Dhugaadha anamma magaalattuu reefullee yaadni kiyyan kaasee fi ammallee kaasu tokko amma walitti baqiinsa dhaaba tokkotti walitti deebisuudhaa jamee yaadamuun kun dogoggoraadhaan jalqabumarraa haga yaada rimee tokko hin qabnetti yaada walitti isaan fidu tokko bakka hin qabnetti yaada kana tokko dhaabnee dhaaba kana gara tokko cabsinee deemnaan angara kiyyan jalqabumoo sirrii mitii jeetiin fudhadhaa maaliif yoo adeeppaan biyyattii san keessatti haala amma adeeppaan naannoo Amaaraarraa baheeti Oromiyaa keessatti dhiibbaa godhuutti jira. Dhiibbaa uumuu jira. Bulchiinsa Oromiyaa irratti dhiibbaa uumuu jira. Bulchiinsa mootummaa naannoo Finfinnee irratti dhiibbaa uumuu jira. Garuu bulchiinsi ODPdhaa takka bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa naannoo Amaaraa irratti dhiibbaa hin goone even osoo uummata saba naannoo Amaaraa keessaa kamisee akka walloofaa qabnu uummanni keenya har'aallee achirraa rakkachaa jiran har'aallee milishaan isaanii nama keenya achi dhawaa jiran rakkoolee kan hunda osoo achi jiru warri keenya immoo dhiibbaa isaanii godhuutti hin dandeenye. Yaadni jara kanaa yaada dhiibaa dhufee mul'atudha amma argu jiru kan. Ani tokko qabsoo tana gara tokkotti isaan deemnee akkana deebisnaa kanarra dhaabbatanii leenjii fedhan fudhatan abbaa fedhan fudhatan maaliif amma warra TPLF wajjin adda bahanii jiranii warra biraati wajjin walgee kana ofirraa baasanii akka amma dhaaba Ihaadigitti silaa TPLFis jaalatamee jibbee hagam maqaan IPRDF jiru adda facaasanii kophatti walgahii taa'uun sirrii miti kun immoo erga taa'ameefu yaada kana duuba deebisanii dura akka dhaabaatti fi fulqoratanii ODP'n tokko tootaalii ODP'n qulqulleessuu qabdi gubbaa qofarratti qulqullooyitee taa'uun qabdu gabbuutee sirreessuu qabdi ijoollee qeeroo itti dhiigee qabsoo tana asiin geesse ifitti fiddee ammattee wajjin deemuu qabdi yoo kana godhee hin deemin haalli amma qalama walirra diddibanii deeman kun biyyattiillee diigumsa fida amma ka'iinsa waa'ee takkalaatii wajji wal qabatee Finfinneerraa Oromoo tokko bulchiinsa maqaa Oromootiin jiru maquma Oromoo ta'eef jibbamee dhiibamee kaafamuu deemu kun immoo rakkoo hamaa fi diigumsa biyyaatiif illee jeequmsa biyyattii saniitiif illee
karaa guddaa banaa waan deemuuf bakka mootummaan amma haga jiru kana keessatti waa hedduu tasgabbeessaa karaa qabsiifataa osoo deemu jiru waa hedduu dubaammoo badaa jiru kana keessatti waan akkanaa tuttuqanii yaaluun hedduu biyyaafis rakkoodha kanarraa qusatu qabanidha I think yeroo ammaa kanatti jechuun taakkala uumaa jechuun hojii gaarii hojjete osoo hin taane warra amma jiran ka ODP keessallee nama tokkotti gaandidduu muummichi ministeera jala bahillee mul'achuutu jiru keessa nam tokko haalii amma nu argaa jirru hundinuyyuu namni hunduu muummichi ministeeraatiin dhokfamuu tokko namni jabaanii tiim lamma hundeessi lamma magarsaa ka jedhamu hundinuyyuu gaandidduu isaatiin haguugame dhokachuu tokkotu jira. Warra akka ta'etti uf danda'e Shimallisii fi kantiibaan kun akka ta'etti mul'atee jira. Anammatti dhiibbaa ADP haa taatu dhiibbaa waan kamiinuu jechuun taakkala uumaa achi kaasuun dogongornaaf fakkaata. Yoo garuu isa ka achi kaasan taate yeroo abbaa fedhe nama Oromooyyuu keessa nama tuulama nam naannoo sanii malee Oromoo naannoo biraayyuu fidanii amma kanatti bulcha magaalaa Finfinnee godhuun rakkoo guddaa qabdi. Yoo naannoo Amaaraa irraa Finfinnee akka jedhaniin goonaa jedhanii jechuun yookaan warra ADP sun gammachiisu godhatan an jechuun kunini balaa fi balbal guddaa banuu biyyi suni jeequmsa kanallee gufachiisanii tuffii guddaa jechuun qeerroolee uummata Oromoo agarsiisanii miira keessa nam galchanii gara balaa guddaa deemuu danda'a jedhee yaada. Karaa kaaniin ammoo warra dhaabni walitti baquu kana yaadigiin amma walitti dhufuun kun jechuun warri TPLF keessa moggaatti qabamuun ani sirri natti hin fakkaanne walii galchanii waliin deemu waliin mari'achuu maal jennaan yaada lamatti wal dorgomuu jira biyya Itoophiyaa keessa yaada federaalistiitii fi yaada Itoophiyaa dullattii ka duri jechuun tokkummaa afaan tokkoo amantii tokkootii fi aadaa tokkootii fi sab tokkoo fiduu san waan taateef waan hedduun ODPdhaan ka wal fakkaatu federeeshinii kan tursuu irratti gaafii sablammoota beekamtii kennuu gubbaatti naannoleen aangoo gurguddaa qabachuu gubbaatti warra Hiwaati sun naaf fakkaata warri wajjin hojjetan yoo warri sun wajjin wal haasawanii dhaabbileen Oromoo hundinuu ejjannoo gosa tokko waan waliin qabanii fi sunittu jijjiirama kan irra caalallee tasgabbeessullee biyyi kanallee ceesuu danda'a jedhee yaada. Rakkoon guddaan tokko kan argaa jiru yaadii ammaan kana jechuun ADP fi ODP'n qabate moggaa yaada akka malee wal faallessu yaada akka malee wal dhabu waliin dhageenye taate yaada kanaan akkamiin akka tokkummaa fidan ani hin beeku yoomillee taanaan dorgommiin kun hin jirti. Oromoon jechuun warra federaalistii ka Oromoo walii galu muummichi ministeera ka nama kennafa warra Oromoo dhagaye taate ODP tokko hin godhin duratti Oromoo tokko godhani maal jennaan mariini karaa Ihaadigii keessatti ODP'n dhaabbilee Oromoo waliif fiduuf jedhu fashalaa'ee jedhame. ADP'n jechuun addi demokraatawaa Oromoo tasa du'ee jedhame. Adaa'uun tasa du'ee jedhame innilleen dhaabbileen biraa kamarii jirtulleen kakamal galchuulleen kanaan dur wal dhabbii warra waliin qaba hundinuyyuu jechuun mariin godhaa turre hin taane jedhe gaazexaa Admaas gubbaatti waan barreeffame tokko torbaan kan dubbisee jira. Odoomaan Oromoo tokko hin godhin Oromoo walitti hin fidinuyyuu Oromoo karaa gandaatiif amantiillee yoo garii jechuun dadhabsa walii bubuusullee yaala Ihaadigii ammoo tokkoomsaa jechaa yaaluun waan wal faallessuunaaf fakkaatu yookaan tartiiba usa waan eeggatanitti hin fakkaatu kanaaf Oromoo man isaa waliif fidanii tokko godhanii achiin duubatti yoo Oromoon tokkoomee wal dhagaa'een duubatti warri federaalistii ka akka Somaalee ka akka Sidaamaa ka akka Hadiyyaa ka akka Kafaa Kambaataa kan akka Walaayitaatii fi hundaayyuu Qimaantii Agoo hundaayyuu Tigraay yoo walitti fiddee jettu muummichi ministeeraa taanan namni biyyi sun bulchu ka Oromoo ka birallee wanni deeggarsa Habashaa argachuuf yookaan ammoo deeggarsa warra Amaaraa argachuuf yeroo hunda gandi san deemanii uummata kan keetilla jechuun aarsituu fi uummata kan keetilla deeggarsa warra dhabdee gaafii Oromoo dheessituuf hin jiru. Karaan sun akkasitti ilaalama. I think marii har'aa jechuun waan irreecha ka jenne guyyaa biraatiif bulfannaa tafarii dubbadha. Asitti wanti jechuu barbaadu tokkummaan isaanii kuni ODP'n uummata Oromootiin nagaatti waan dhaammachaa jiru natti fakkaata. Maaliif iddoo identity politiksiin jiru kanatti maqaa waloo akka Itoophiyaa kana caala maqaan identity yookiin saba Oromoo kuni olaantummaa qaba. Isa kana hubachuu dhabuun bu'aa gatii nama kaffalchiisa. Gatii hin barbaachisne kaffaluudha deemu. Warri maqaa Itoophiyaatiin mirga sabaaf sablammiitiyyuu ineeks jedhan akka Icaatfaa akka Meesonfaa hundi isaaniiyyuu kufaniiru. Tokkoyyuu fudhataman arganne. Ihappan kufeera tokkoyyuu fudhataman arganne warri mormitootaa kun hedduun isaanii
UDC kan qenijjiite jedhamu sana afaan Amaaraatiin isaa jalqabee tokkooyyuu iddoo kamittuu fudhataman arganne. Kanaaf seenarraa baruu dadhabanii ammas waanuma irra deddeebi'amee hojjetamee kasaare kana deebi'anii kasaaraa darbe kana kasaaruudhaaf fiduuni anaaf fudhataman qabu. Garuu uummata Oromootiin nagaatti jechaa waan jiran natti fakkaata. Shukrii kanaan walitti qabi daqiiqaa takkasii kenna yookaan lama. Paartiin kun karaa inni ittiin deemu jiru maqaa Oromoo jedhamu kanallee dhiisanii maqaa Itoophiyaatiin deemuun kunillee sodaa yookaan ammoo balaa qabdii jedhee dubbatee jira Tafariin. Haala siyaasaa ammi jiru kan keessatti jechuun wanti muummichi ministeera itti deemaa jiru kun jechuun olaantummaan nam tokko muummichi ministeera qoftii akka malee maqaan isaa mul'atee caffeen Oromoo akka caffeetti hin jiru. Paarlaamaan Itoophiyaa akka paarlaamaatti hin jiru. Kaabinee ministeerota iyyuu keessa nam tokko lama kaat maqaa dhooftutu jira. Ihaadigii keessa nam takka lama kaat maqaa dhooftutu jira. Mootummaa naannoo Oromiyaa keessa nam tokko lama maqaa dhoofu jira. Jijjiirame ganan jijjiirame jechuun sirna jijjiirama jechuun jaarmiyaa otoo hin taane jijjiirama nam tokko dhuunfattu jira. OPDOlleen jechuun investimentii warra cuftuun yoo abiyyiin kun borka karaa wanta tahillee yoo karaa bitatee du'ellee yookaan watahillee garee itti deemnu hin jiru jechuun olaantummaa nam tokko caalaa jechuun olaantummaa seeraatiif olaantummaa jaarmayaa ijaaruu nam tokko jaarmaa jiru bira waan abiyyi bir jiru jijjiiruu yoo abiyyi watahillee boro ittaana muummichi ministeera nan biraatidha jechuun ka ta'uu danda'u akkuma gaafa Mallasaan du'ee odonomii yeesnu Hayilemaariyaam Dassaalany muummichi ministeera ta'ee har'allee taanan warri abiyyi marsee jiruu fi warri waa godhu gargaartota gorsoota ittaana muummichi ministeera hunduu namsa biraati. Nam tokko osoo hin taane jaarmiyaa jaarrachuu filannoo godhachuu abiyyi irratti hirkachuu osoo hin taane uummata Oromoo akka irkoottu laallatanii uummata Oromoo akka utubaattu laallatanii akka hundeetu laallatanii uummatatti hirkachuu tokko uummata gaara godhatee hirkachuun tokko aadaa sun irratti OPDO'n xiqqoo dadhabiinsi qabdii waan fakkaateef ODP'n sunirra maal jetta? Akkuma reefu illee kaasuu yaaletti ani ODP'n gareen jijjiiramaa xiqqaadha. Gareen jijjiiramtee jijjiirama kana fudhattee deemtu xiqqaadha. Gareen irra guddaan isii garee madur nama rakkisaa turte garee yakka adda addaa qabdu gareen tun haaluma itti jiraattuu fi haala achi keessatti ittiin haala mijeeffachaa fi itti deemaa jirtudha kan reefullee jaaju. Karaa Dr. Abiyyitti ol dhufne Dr. Abiy akka inni amma akka nama biyyattii san hoogganuutti akti godhaa deemu jira. Bizi akka biyyattii sanitti akti godhaa deemu jiru garuu ODP'n maqaan isiin jaaramtee maqaa Oromoo Democratic Party maqaa Oromooti maqaa dhaaba Oromooti akka Oromootti akti godhuu qabdi. Yoo inni akka biyyaatti akti godhe isaan immoo akka Oromootti akti gochuu danda'uu qaban turan. Isaan illeen warroon tokko tokko akkuma Abiyyi akti godhu warra eegalee jira. Dr. Abiy biyya bulchaa akka biyyaatti inni akti godhee akka saba hunda bulchutti akka paartii Ihaadigii bulchutti illee akti godhee deemuu danda'a. Garuu warri isa gad jiru akka biyyaatti sabboonaa ta'ee dhaaba kana sirreessuu irratti dandahee as bahuu qaba. Tokko akkuma reefu siin ju'an ODP'n qaama gubbaarra jiru malee qaamni gad jiru miseensi isaanii gadirraa kaastee caasaan jiru hundi isaa kabade. Caasaa kana haga haarawatti jijjiirame erga jee namni tokko jijjiirame yoo jee waan haarawaan gabbaa ideoloojii haarawaan gabbaa sirna bulchiinsa haarawaan gabbaa dhaabni kun doggoraan qaba jee doggora san dhiifama warri olii gaafatee warri gadii bakka hin gaafatinitti har'allee aangoorra bakka jiranitti uummatuma bari duraanis ABO'dha ashabbaariidha ilaalcha minaaminidha maali jaa nama hidhaa tureetu har'allee bifuma saniin gadii san keessa jira ODP'n gaditti sirreessu. Hayya Shukrii Jamal Shukrii Qaasim dhiifama gaafa birallee Shukrii Jamal jedha Shukrii Qaasim Oslo irraa Tafarii Nugusee Xaafaa Minisoota irraa Gaaddisa Raabadoorii ana Kadiroo Elemoo wajjin waan hirmaattanii fi hedduu galatooma jenna anillee garkiyyaa yaaduma wanni marii jechuun waldaa yookaan ammoo dhaabbilee Ihaadigii kan tokko godhuu kun waan yeroon isa amminatti hin fakkaatu warri ODP gaafii ciccima gaafii bu'aa Oromootiif fedhii Oromootiif akkasumas fedhii sabaaf sablammooti biyyi suniitii fi Itoophiyaa mara
taatu gaafachuu qabanii wanni warri beekuu qabu gooftaan isaanii akka obbo Lammaa Magarsaa kanaan dur jedhe uummata Oromooti malee nam tokko Abiy Ahmediiti miti yookaan ammoo warra Adeeppaati miti yookaan warra biraati miti gooftaa warra Oromoo ta'uu beekanii fedhii Oromoo jala deemanii Oromoo malak barbaaddu itti gabbuwanii gaafatanii karaa suniin qaqqajeelcha deemuun barbaachisa jennee yaadne waan irreessa isinii dhiyeessinaa jennee yaadne garuu har'aaf sa'aatiin nu hin geenne guyyaa biraa ammoo walitti deebinee waan irreessa baranaa kan irra haasa'uu deemna waan nu daawwattaniif nu hordoftaniif horaa bulaa warri as gubbaatti hirmaatan illee galatooma nagayaatti. Nagaan jiraadha.